Dhiphuuf yaaddoo sana dandeessanii baga dhageessanii. Ilillee guddaan Yesuusiif haa ta'u, diinni keessan du'ee biyyoo gadaa ta'u. Du'ee biyyoo galee seexanni keessanii dabaleetan jedha baga dhageessanii. Bara dhiphuuf yaaddoo bara cinqiisanii, bara boo'ee gaddu qe'een namaa marti, bara kichuun cabee bara dhugaan badee, bara mataa buusee xiqqaaf guddaan gaddee, bara reenfi namaa bineensaan nyaatame, bara haadhoon haadhoof baatu billaa qaree, bara haalli jiruu sammuu namaa yaabee, bara hunduu boo'waansaa wallaalee, harka wal qabuudhaaf gamni dadhabu, hiyyeessi kan bulu mar'imaa nagabuu, bara haadhoon haadhoo rasaasaan waxalu, bara jilbi namaa kadhachuuf dadhabu, bara sammuun namaa si'aasaan xaxame, bara namni rafee bulee ka'ee haadu, dhiphinaan guutamee mataa buusee gaddu, bara xiqqaaf guddaan istaayilii yaadu.